geema tokko duwwaa taphanna akka mataa kiyya ol qabdan akka maqaa kiyya akka ol na qabdan abdii qaba. Amira keessaa fayyadamu. Ummata keenya galatoomaadha. Galatoomaa ulfaadha. Xiqqoodha. Mubee Maikii Nasruu galatoomaa ulfaadha. Akkana warri dandeessan asuma irratti geema tokko waanuma qabdan jechuudha. Waanuma qabdan kenna. Geema tokko. Ilaa fuula zaaraa kana gadi qabaati nama isin jala jiru hunda irratti seendu godha al tokko daqiiqaa tokkoof jechuudha. Fuula zaaraa bakka kana gadi qabaati nama isin fiduu hunda irratti seendu godha. እሺ ሰሙዬ እንጀምር ያላ ይጀምር አንድ ጌም ነው ጋይስ ቤተሰቦች አንድ ጌም ወሪ ጅርተን እስኪ ያላችሁ ፋሚሊ እስቲ ያላችሁ እንጀምር ወይ ፋሚሊዎችን እንጠይቅ ይባሉ ቤተሰቤ ነው ጀልቀምኑ ኡመተ ኦሮሞ ኡመተ ቃሊ ኡመተ ገላና ሎልቺሱ ከንደንደው ummata kiyya qaali jalqabnu mallattoo daraaraa fi mallattoo tiktokiitiin mul'isaa jirra naan jedha galatooma faamilii geemni jalqabee haga dhumutti waan qabdaniin jechuudha. Shi giftiin inni jalqaba dhufu inni speed challenge jalqaba dhufu yookiin immoo first giftiin eshi yoo likallishallo first giftiin tokkitti gifti tokko qofa baay'isa waan ta'eedhaaf isii tokkoffaa irratti of eeggadhaa. Shi faamilii ጋይስ ቢስሚላህ ጀምረናል። ታውቃላችሁ ደብል ነው በሶስት ኡመት ያቃለ አሁን ደብል ነው ጋይስ ደብል አመታቢ ቆፋ ጊፍቲ ጉዳዮ ከኒታን ተክቲ ቆፋ ከና ከናረት ሺ ጊፍቲ ጉዳዮ ተክቲ ቆፋ ከና ተክቲ ቆፋ ባይሰዋን ደብል ጊፍቲ ጉዳን ተክቲ ቆፋ አንተ ተክቲ ቆፋ ከና ሲረት ከናረት ተከ ቆፋ ለማን ባይሰዋን ተዳፍ ተክቲ ቆፋ ከና ሲረት ቴንክ ዩ Ittiyoofa akka nun qaqqabne ittiyoofa taaptaabiidhaan koppiliinkiidhaan sheerii fi koppiliink sheerii godhaatuma asirratti darba akkana tokko qofa kennaa asirratti tokko qofa asirratti tokko qofa asirratti faamilii tokko qofa kennitan ishii asirratti tokko qofa kennitan amma giiftii keessan qabadhaa taabiitti deebi'a amma thank you so much hundi keessanu galatooma thank you warra sikkoomandoo galatooma ulfaadha. Thank you amma asirratti taabii qofa haga speed challenge dhufu obsa jarri speed challenge eegaa jiru obsa shi speed challenge isa waannaa eegaa jiru obsa family obsa speed challenge isa waannaa eegaa jiru jarri amma taabii qofa taabii fi warri sharing gone share taabii fi warri sharing gone share galatooma taabii fi warri sharing gone share wallahi galanni keessan bilisummaa ta'u hundi keessan taabii qofa share intala dhaksuu jalqabe bannaata jumiira keessan gale amma eegaa kaa sinittan hima dabiliin mamee akka ta'e sinittan hima lamaan baayisaa qoyyaa eeggadha lamaan baayisaa eeggadha sinittan hima maal akka kennitan sinittan hima obsa lamaan baayisaa gaafa baname itti mudhitan waan qabdan kana irratti fixachuudha. Thank you 800 abbaa 800 kennitu abbaa 800 bantu yookiin immoo gaalaaksii takka darbaa faamilii asirratti gaalaaksii takka qofa ofirraa eeggadha. Gaalaaksii takka qofa darba haa banamu. Thank you banamee jira obsaa qoyga Thank you mubake achi abanamu obsa Thank you achi habanani obsa achi hin banamne natti fakkaata haga amma hin banamne achi haga amma achi jarri hin banne gana okay amma itti ofa amma asirratti waan qabdan lamaan baay'isa asirratti waan qabdan faamilii asirratti waannaa qabattanii dhuftan hunda asirratti faamilii itti ofa asirratti hundi keessanuu asirratti faamilii hundi keessan asirratti thank you madu thank you hundi keessan asirratti waan qabdan jechuun waan isheedhaa qabattanii dhuftan asirratti hundi keessanuu
Thank you so much. Hundi keessan makkuu thank you. Waan qabdanii dhuftan asirratti. Thank you. Mubee thank you so much. Itti ofa xiqqoodha. Itti ofa family. Qalboo thank you so much. Madu thank you. Hundi keessan waan qabdan asirratti qalbee. Thank you so much. Dabliidha family. Sakandii 8 qofa hafte. Asirratti. Itti ofa family. Itti ofa. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Mati Shagalatomi, Mati Sniper. Mati Sniper Galatomi. Intala mira keessa gajitani wallahi galatoma. Sanyi ko thank you so much. Ila captain tikko da yoo argitan family. Captain tikko da leenca lamaanuu taatu nu qaqqabuu danda'u waan ta'eedhaafi intazanaagayina. Ummata keenya intazanaagayina. Madu Galatomi, warra si komando, Mati Sha. Mati. Thank you so much. Mikey. Jecha siniin qabu Madu warra si komando Mati Mube Makush Sanyi Jawwe Qalbo waliif hayaannu tokkumma Badru thank you so much. Galatoma wallahi. Jecha siniin qabnu ofirraa eega family. Ofirraa eega. Umarratti akka nun galaafanne. Umarratti. Ofirraa eega family. Umarratti. Family ofirraa eega. Umarratti. Oromoo kiyya umarratti. Please. Geemni kuni waggaa 6 keessa geema jalqaba. Waggaa 6 keessatti geema yeroo jalqabaatiif taphadhe. Mataa akka ol na qabdan rabbiin mataa ol si na qabu ummata kiyya. Thank you so much. Ammallee taabii keessan addan kutina. Sheeriin addan kutina. Thank you so much. Galatoma wallahi. Please timing eeggadha. Geemni biraa hin jiru. Geemni kanuma. Kanuma waan qabdan asumarratti naa kenna. Faayatiyya. Thank you. Kunoo kanala. Akkan. Family kiyya. Qaaliiwwan kiyya. Intazanaagayina leenca tokko nu qaqqabuu danda'u argatanii. Galatooma. Family leenca tokko nu qaqqabuu danda'u. Taadde thank you. Galatooma. Kenna thank you so much. Galatooma. Galanni keessan bilisummaa galanni keessan maal isiniin jedha bakka. Naati shaa galatoomi abbaa kiyya. Galatoma. Maatii koo galataam obboleessa qaalii. Galatoma wallahi. Fayyoo koo galatoomi haadhootiyya. Hundi keessanuu galatoma family. Hundi keessanuu galatoomaadha. Ulfaadha. Geemni waan qabdan asumarratti fixadha. Waan naaf iddanii dhuftan. Already dhumatee jira. Waan isiyaa qabattanii dhuftan asumarratti darbadhaa fi guyyaan isiyaa dhuma qofa waan ta'eef. Galatooma. Dhugaa dubbachuu fi maqaa kana baadhee uffata kanaan miidhagee mataa koo akka gadi nan qabne nan beekan ture Oromoo kiyya qaaliiwwan koo. Obbolaawwan koo galatoomaa jecha isiniif hin qabu. Akka mataa kiyya ol na qabdan mataan keessan ola jedhu jireenyi keessan fayyaa guutuu argadha. Wanta hunda caala fayyaatu dursa uummata Oromoo. Thank you so much. Galatoomaa. Samuye congratulations. እንኳን ደስ አላችሁ። ያው እንግዲህ ቤተሰቦች ያቅማቸውን ያላችኋል። አመሰግናለሁ የኔ ውድ እውነት እስካሁን ስለጠበቅሽኝ ለሰጠሽኝ ጊዜ ጌም ስቀይር ቀናቶችን ስቀይር ከኔ ጋር እሺ ብለሽኝ ስለተቀበልሽኝ አመሰግናለሁ። በጣም ወድሻለሁ። ስለተዋወቅኩሽም አመሰግናለሁ። መልካም ትውውቅ ብያለሁ። ፋሚሊሽንም አመሰግናለሁ እስካሁን ስለጠበቃችሁኝ። ታንክ ዩ ፋሚሊዎቼ ግን በጣም አመሰግናለሁ። ቴንኪዩ የኔም ማለት ነው። የምር ሰሙዬ ቴንኪዩ በጣም እሺ፣ ወላሂ በጣም ነው የምናመሰግነው። የእሷን ችግር የእሷን መቀጣት ያለ ነው በቃ ቤተሰቦች ማለት ነው። ግን ቴንኪዩ ከገውን የሆናችሁ ታብታቡን እዚህ ደረጃ ላደረሳችሁ ሁሉም እናመሰግናለን። ሰሙዬ መልካም ጊዜ የሆነልሽ። ኮንግራቹሌሽን ወረ ኦልናገሽን ሞቤ ማቲን ለ እንጋሉ